Guddaa Handhuura Oromoota galma sirna gadaa dachee seeraa haadha Caffee Odaa baalaatu gaafatu maqaa bituudha. Umurii baraa dhibbaa dhiigaan sirraa dhiqnee wareegamaa gaarii alaabaa coodamnee gamtaa beekamanii bokkuu deebifannee nagaa. Fatumareeni Oromoon horee lafa guute, wayyaanee hurriin itti fuute. Saba ofii hin beektu gadheeni, basaastuu lafatu mareeni. Yaa Jawaar koo, Oromoon si jaalata, yoomillee seenaan si yaadata. Yaa Lammaa koo, Oromoon si jaalata, yoomillee seenaan si yaadata. Yaa Daraaroo, Oromoon. Kaleessanni nu baanee hiriira baanee fuulduree maaliyyuu dhaabanne, meeshaa kamii dhaabanne jenne sun kana isaadhatti jedhamu kana miti. Kanatti dabalatee godina Jimmaatti dhaladhee utuman godina Jimmaa jiru jechuudha. Rakkoo Wallaggaa Lixaa fi Gujii jiru na yaaddessa. Wallagni aanaadhuma koo aanaa Bigimoo kana nama boqqolloo qotee nu ergaa ture. Sa'aatii kana immoo beela keessa galaa laata. Namni kaleessa maaddii quufaa dabarsu kun, makiinaan feenuu ergeen naannoo irraa jiraataa jirru kun beelatti galaa jedheen of sodaa qaba. Aan hadhas taanaan boris taanaan Jimmaan ta'ee bilisoomuurra Wallaggaan ta'ee wajjin garboomee wajjin du'uun maratadha. Qeerroo Oromoo guutuu jiranuufis aangoon Minilikiin isa harka mure, harma haadhotii keenyaa mure harkaan ba'e. Tigireeta diinagdeen nu cabse harkaan ba'e. Uummata keenyaan adda baanee bilisoomuun barbaannu. Akka oolaa ayyaanaatti gacciibsanii nu qalan. Morma keenyas muranii faachaan qe'eetti galan. Nuti immoo akkuma barree boo'ichaan of gogsina. Feesbuukii gubbaa teenyee, Tiktookii gubbaa teenyee mimmaan coccobsina. Akkam goonaan hin jiru, garaan hin hadheeffatu. Guddaan hin mari'atu, xiqqaan hin dhaggeeffatu. Wanti kanarra caalu egaa maaltu dhalata? Dur hoolaati kee hin qabne abbaa argetu qalata. Gowwaan kan darbodeessa, gamni booriif malata. Dhiiga qulqullootaa, dhiiga uummata nagaa. Dacheetti lolaaftan akka bishaan lagaa. Dhalataa ol adeemaa kan boor biyya dhaalu. Lafeen faffacaanaan ollaa firri yaa'ee dhabe waan awwaalu. Harka sin nyaachise biyyoo nyaachiftan. Gadameessa sin baate gadda baachiftan. Dhiigni qulqullootaa dirree gubbaa iyyuu ni afan se'inaa in hafu yoomiyyuu, gatii lubbuu nagaa dabaan boolla galtu, lafarrattis waaqarrattis inuma kaffaltu. Gaafa gaafa jechaa kuullee sassararra. Gaafa gaafa gochaa fuullee daddabarra. Korma abbaa koo jedha hundoo arraba dibee, akka jennu hin taanu kanatu nu dhibe. Otuu kan jedhu hunduu akka jedhu ta'ee, silaa uummanni keenya qaata rakkoo ba'ee bakka garaa ga'e. Barattiin bara miti bara fuggisoo faalla, kan habaqiin bokoktee of fakkeessitu calla. Barattiin bara miti bara akaayiin mullu, kan dhoqqeen lafaa kaatee of gootu akka qulqullu. Silmi ofirraa dhorkinaan tafkiin nama weerarte. Kan hantuuta hin ajjeefne faacha leencaan geerarte. Adurreen naqatamnaan hantuunni cidha yaate. Abbaan horii yakkamnaan attuun bilisa baate. Barattiin bara miti. Yoo laafne nu dararti. Yoo jabaanne dabarti. Gaafa lubbuun jiru jiraa koo jibbite. Gammachuu koo boossee gadda koo sirbite. Gaafan du'e garuu harkaan miila raafte. Yaa goota koo jettee mimmaan harcaafte. Lakkanoo si beekaa, maafan si wallaala. Michuu gaafa reeffaa, fira gaafa awwaalaa. Ana ka gaafii natti tahe, Oromoon meeqa? Oromoon meeqa? Ka miidiyaa Tiktokii kanarraa sadaqaa nyaatulleen Oromoodha. Ka uummata fixaa jirulleen Oromoodha. Ka biyya bulchaa jirulleen Oromoodha. Ka mootummaa biyya bulchu san fonqolche jedhee bosona jirulleen Oromoodha. Ka haadha abbaa irraa ajjeesanilleen Oromoodha. Ka haadha abbaa ilmoo sanii ajjeeselleen Oromoodha. Ka mana namarra gumee xayyaara nama hadhee uummata lafarraa jumlaan fixee duguuggaa sanyii irra raawwachuu jirulleen Oromoodha. Ka uummata sadaqaa miidiyaa kanarraa kadhatu osoo nagaya qaban, osoo fayyaa qaban leenca itti ergulleen Oromoodha. Ka fayyaa dhabee dhukkubsatee bakka takka taa'u, ka nama gargaaru dhabee sababa gargaarsa dhabaatiin lubbuun isaa bahu jirtulleen Oromoodha. Ka mana hidhaa jirulleen Oromoodha. Ka nama san hidhilleen Oromoodha. Oromoon meeqa? Oromooni meeqa? Meeqa Oromoon? Meeqa? Fatu mareeni Oromoon horee lafa guute, wayyaanee horiin itti buute. Saba ofii hin beektu gadheeni, basaastuu lafatu mareeni. Yaa Jawaar ko, Oromoon si jaalata, yoomillee seenaan si yaadata. Yaa Lammaa ko, Oromoon si jaalata, yoomillee seenaan si yaadata. Yaa Daraaroo, Oromoon. Gaara gamaa qilleensi baala raasee, qilleensi baala raasee. Dafii kottuu, dafii kottuu yaa waboo, yaada kan kee qalbii koo na rarraasee. Wayyaanee noo, wayyaanee waa yaaddu, haadha garaadha malee. Jajjabaadhu, jajjabaadhu dhiira koo, amma tola, amma tola yoo tolee. Gaara gamaa qilleensi baala raasee oo, qilleensi baala raasee. Dafii kottuu, dafii kottuu yaa waboo, yaada kan kee qalbii koo na rarraasee. Jaalalmaalo, jaalallee yaadamaneeko, jaalallee yaadamaneeko. Jaalalmaalo, jaalallee yaadamaneeko, jaalallee yaadamaneeko. Jaalalmaalo, ta'ee abbaatu ijaara, koree irraa mataree. As dhiyeenyaa dhiiras ta'e shamarri umriin isaanii waggaa 7rraa hanga waggaa 77 jidduu jiran waa'ee jaalalaa tan ol buusanii gabbuusaa jiran. Wooma jaalalaa kanarratti mari'achaa jiran. Xiqqaa guddaan deema wooma jaalalaa si gaafata. Inni jaalala keessatti kasaaraan isa mudatte hadheeffateetii komata. Inni jaalalarraa bu'aa buufatee milkaa'ee mi'eeffateetii waa'ee jaalalaa kana dubbata. Ajaa'iba! Jaalalli hanga ammaa hiikkaa ishiin gitu tokkollee argattee hin beektu. Namoonni akkuma bifti isaanii adda addaatti hiikkan isaan jaalala qaban illee hedduudha akkasumatti. Jaalala jechuun akkanan itti hubadhutti, jaalalli duriitii fi ammaa akkamitti wal dhabdii yoo jenne, jaalalli duraanii mala aadaa yookaan meeshaa aadaati. Jaalalli ammaa immoo meeshaa ammayyaati. Akkasitti adda baasee isinitti hima. Meeshaalee aadaa keessaa yoonii fi wanti takka cabxe ni dhidhiiban, ni fayyisan. Yoonii fi uratte ni qobban. Yoonii fi dhoote ni hodhan. Wanta akka darban hin jirtu mala aadaa keessatti. Akka ishiin cabxetti tolchuudha. Akka ishiin baddetti tolchan. Jechuun haadhaaf manaa, abbaan manaa, haadha manaatiif abbaan manaa yoo walitti aaran, waan ol baanis gabboonis araaran fixanii jidduu walitti araarsanii jidduu ba'an. Wal cabsanii, wal bassanii, wal akka fedhan yoo wal godhanillee araara biran kuttu dubbiin isaanii. Tammaa tana sirriitti deebi'a. Tammaa jaalala ammayyaa tana. Jaalalli ammayyaa ammaa meeshaalee ammayyaa taate. Fakkeenyaan isinii kaa. Yoo iskiriinni telefoonaa tokko cabe, iskiriina san irraa baaftee haaraatti qaddamta. Chaarjiin tokko yoo bade, chaarjii san darbitee chaarjii biraa bitta. Ispeekarri tokko yoo si jalaa bade, ispeekara san darbitee ispeekara biraatti bitta. Televizoonni tokko yoo si jalaa bade, shaashaan isaa gubate, aayisiin isaa gubate, aayisii san magaalaa dhayitee itti bitta. Dalagaa jecha. Akkasitti namni ammaan tanaa abbaa manaa fi haati manaa yoo walitti qirjaan, inninis haadha mana isaa gabbaasetuma bar wal loluu fi kabalaa fi dhiitichoon hafee, yoo jechamaan walitti bu'an haadha manaa gabbaaseeta haraa fida. Hin jijjiiraa jecha. Ishiinis abbaa manaati wajjin wal afaan wanni jettee dadhabde biraa deemteetuma haaraa bira dhayxi. Kana jaalalli ammayyaatii fi jaalalli aadaa akkaataan isaa 95% bultiin namaatti diigamaa jirtuuf tokko kana. Rakkoon guddoon akkaataa ammayyaatti silaa tolchaa isa aadaa sanirra bariichaa mi'eessaa dhufuu qaban ture malee isa ammayyaa. Jaalammayyaa kana yeroo gabaabduu keessatti haadha manaa si'a 3 4 haa dhalaanis abbaa manaa si'a 2 3 4 tan jijjiirin hin jirtu. Ajaa'iba! Dubbiin asitti adda galte. Jaalala amma yoomte tana itti wallaalle, afaan itti wallaalle, afaan irraa wallaalle, nuti aadaa santu nu keessa jira waan ta'eef tan afaan itti wallaallee jirra. Yaada keessaniin eegaa galatooma. ፍቅር ብቻው ምንም አያደርግም። ለኔ ፍቅር የሚያስፈልገው በፍቅር ለሚሸነፍ ሰው ነው። እባክህ እየተባለ ንጹሐን ዜጋን የሚገድል ኃይል ካለ እንግዲህ ፈጣሪም።